Innayina maqaako injedina amboko. Innayina maqaako injedina amboko. Biyya dibaagii miidhaasaa gaafa saaqe diina bobeessu. Daaressee samiin bittimsee jiraaf du'aan balleessu. Birmatee waliif gaachanoomee biyya garagaltoo roorrootti roorrisu. Ormatti roorrisaa booji'ee mimmaan dhiigaa boossisu. Jettanii wal harkaa fuutanii gamaa gamanaan awwaaminaa. Wareegamuun koo barootaa erga naan taanee guddinaa. Erga daandii fi dirreen koo gataa kosiin tokko ta'ee ajaan namaaf gamsiisnaan funyaan duuchee namni narra yaa'ee. Eddan balfaaf bobbaan xiraa'ee jaan argaafuu fokkisee kosiin kuusamee baay'annaan narrattuu biqilee bakkisee. Ergan qulloofne deemsi koo ergan bareenne daandiin koo. Innayina maqaako injedina amboko beektanii waa'ee koo. Biyya qabsoo hadhaafiniinsee dhiiraa dhalaan bahee falmatu. Martuu dirqama isaan bobba'ee hammaattu tokkittii lubbuu darbatu. Daa'ima jaarsatuun jenne diddaa gabroomsaaf bobbaasee marartuu biyya isaaf qabuun dhiiga cobsee daandiirraan lolaasee. Jettanii wal harkaa fuutanii namni hunduun awwaaminaa. Daandii irratti jiguun dhiiga koo erga naan taanee guddinaa. Erga daandiin koo tokkittii ta'ee deemsa konkolaataafuu dhiphatte. Balaa konkolaataanis dabalee lubbuun lammii koo dabarte. Konkolaataan oliif gadi yaa'u warri gee gufatee darbee akka loowwan bobbaa tokko fooricee wal keessa darbee. Wal kiphee wal yaabees qabeenyi badee caccabee. Daandiin keessaa dhabamee yoo jiraates boolla yaawwaara'ee. Ganna dhoqqee laaqii ta'ee erga bona afaan namaatti ol nam'e. Ergan jijjiirree lafa koo ergan jijjiirree nama koo. Innayina maqaako injedina amboko beektanii waa'ee koo. Beektanii waa'ee koo. Biyya fakkeenya qabsoo ta'ee dhugaan dhugaadhaaf mar'atu. Dhugaa oolchuuf soba waaluu qabsaa'an kaanuu irraa baratu. Biyya miiraan guutameen utaalle hubatee ilaaf ilaameen socho'u. Dirqama kaayyessee murteessinaan halkan qixxee yaa'itti bobba'u. Jettanii wal harkaa fuutanii alaa keessaan awwaaminaa. Fakkeenya qabsoo ta'uun koo erga naan taanee guddinaa. Ergan ibsaa dhabee dukkanaa'ee galgalana keessa deemuun ulfaate. Ifni waaqaa gahee dhaamnaan namni gufuun dhahamee gufate. Erga hattuuf dukkanni karaa taanaan namni koo qabeenya saamamee. Reebamee waraanamee du'ee lubbuu isaanuu dacheerraa dhabame. Ergan ifnee dukkanni koo ergan gallee qabeenyi koo. Innayina maqaako injedina amboko beektanii waa'ee koo. Ergan bishaan dhugamuu dhabee torbaniif dheebuun mankaraare. Xuriin uffannaa koo na nyaatee kaalsiin kooyyuu narratti ajaaye. Ergan bishaanuma barbaachaaf ganda keessa naanna'ee jooree. Joonjaan koo meeshaa duwwaa baadhee aariin manatti of baree. Ergan miiccannee xurii koo ergan hin baanee dheebuu koo. Ergan sukkuumnee meela koo ergan dhidhiibnee caba koo. Beektanii waa'ee koo. Qeerroon amboo qeerransa gamaa gamanatti utaalu. Gantuu koree mataa yaabee hojii ishiin dhoqqeen ishee faalu. Isa sodaan bir hin goone jaba baasaa gara diinaatti fiigu. Ijaarsa xaxaa warra nyaattu hundee manneen gubeessa diigu. Jettanii wal harkaa fuutanii adaraa waaqaan awwaaminaa. Hundee nyaattuu diiguun koo erga naan taanee guddinaa. Ergan baradhee hojii dhabee maatiin qeettuu jibbame. Fayyummaa qaamaaf sammuuyyuu sirumaa dhabee dhibame. Ergan beeksisa mukarraa guyyaa guutuu dubbisaa oolee. Hojii tokkollee dhabee aariin halkan immoo bu'aa bulee. Akaafaaf doomaa baadhee bulchiinsa godinaa dura dhaabbadhee. Ergan hiyyoomee bara koo ergan daawwanne gara koo. Ergan dhabee fayyaa koo ergan cabee qalbii koo. Innayina maqaako injedina amboko beektanii waa'ee koo. Gaafa lubbuun ijoollee koo wareegamtu na faarsitanii. Suura ijoollee koo miidiyaa gubbaan ooftanii afarsitanii. Maqaa kumaan waamamee abbaa qabsoo hadhaas jedhamee. Garuu maaf dhuma irratti yoo hiyyummaan nagattanii. Marti dureessotaas maaf na dagattanii.
maaf gamoo darbiin narratti hin sararre akka kaanii miidhaguun koos maaf nama hin mararre sooressi dachee Oromoon biqile na baqate qabeenyi isaa kaaniif ta'e naanna hanqate kaan beelaaf dheebuu baasee kaaboo shingitanii fakkeessee abjuu baddettanaan dhagee arjummaan maddasaas anarratti gogee mee dhala koo kan darbeen darbatanii duubattis fiiganiin qabatanii miidhama koo himaa ooluun guddinas naaf hin ta'u faana loowwan baddees duubatti miti fuulduratti dha'u amma gumiif himimmaan boo'ichaa narraa haqaa karra misoomaaf dagaaginaa cabsaa diigaa naasaaqaa balbala iyyummaa duuchaa narraa cufaa dureessa Oromoo soromummaan naa dhufaa iyya koo dhaga'uun kaadhaa naa birmadhaa hayyoonnis daandii misooma koo mari'adhaa dubbadhaa hanga'oonni martuu beektoo na agartu si guddisnaan qofaa afaaniin nan dhiqinaa yeroof na ho'istanii booda narraan siqinaa qarshii qofaa miti qabeeyyotas waamaa qaamaan haa dhufanii rakkoo keessa kootii takkaan haa cufanii dureeyyoonnis koottaa misoomsaa na guddisaa qoqqobbii barootaa jalaas na hambisaa qeerroon koo abiddichis si waliin hiriira lafti koos of kenneet siniif of jijjiira.